Furguggoo baraatiif gajjejjedha sabni humnuu fi dhaabbateef akka feddee maharbii dhaloota guddisaaf aanan ba'a harmii rabbi guddaa jira hin kutanne abdii addunyaan beetti jabaaf qaroo dhiira dhuga ukkaamsaniif sabni wal dhidhiiba xiixxugaarateetti yaabe gubbaan diida taneenyuun nuuf falma abjaatoon dhiira sanyi kuushitiki nuun dhidhalootaan sadarkani qaba jaato aligootaan addunyaa dursiti oromoon qaroomaan gadaan taajjamame ba'e faranjootaan dhuga kolaasanii dharaan nutti hin kooran Oromiyaan tiyyin biyya walaliitu kan gama onneetiin sanyi balaliitu tokkummaan falmata walirratti hin dhiisu kan shimalaan lole nam qawwee diigu yoo hubatte laalte akkaataa jireenya deemsi itti fufnaan gaaf tokkir geenya gartokkeen namoota lammii fi barsiisa kan sabaaf hin yaanne barumsa dhabsiisa gariin ilmi namaa biyyasa ijaara warri nyaachuu bare oliif gad marmaara inni qalbii qabu lammiidhaaf adooda warri sammuu shame mardhate gadooda kan jireenyaaf yaadu kaayoo isa beeka fuulduraaf karoorse waan dhufu akeeka kanneen sammuu dhuraa yaada nama qeeqa lakkuun gara haadha boolla waliin darbitu ijji cimdi tokko ufii waliin argitu jaalatte jibbitus aatilmeen balfitu madaan dhiigaa jirtu haqooqaaf hin fayyitu roobni roobnaan cafi galgaloofnaan bari dhugaan baanan adi sobaan walfinnaan eegeen nama badi addunyaa dursiti oromoon qaroomaan sabni babbaddaa'e gosaan gargar qoodan gootichi malka hundattu falcha dhiirgaraa osoo hin taane dhiirsabaattu arga anin dheedhu baqa in seena walakka dhugaan gise dhuftu dheertu akka tarba dhuga kolaasanii sobnurratti hin marqan wal gargaarte qunceen takaarte harbiiti maannurra malfatte gadhummaan numiiti biyyeen abbaa ofii haadha namaati biyya abbaa keenna eessatti radheen waan qabnu fudhannee kaan ofirra eegne laf dhiiratti eega lubbu waaqatti eega dhiirti sabaaf yaaddu fulateetti hin gartu dhiirti garaaf yaaddu fulateetti hin dhabdu kun maaf ta'e garuu addunyaan hin gartu sila dubbachuu feena kokkeen nu madoofte nu callise taa'eef gadheen nu akoofte dhiir jenna numaaf dhiir gulboon nu dhiirin dhalmoo maaf gadhummaan nu moo'a laf jenna mi abbo lafti laf maali qabni guutuun abba liiban nutti kuruurroofte akka qaarlukkuu nu gaheera baqa alagaan nun bulchu qarri qarin muru qaroon soqqoso jedhamtu guutuun abba liiban alagaan saamamte uraan boraa xofte gadheen akaa'amte waan dhiira yoo dubban goota kaabjaatoo dhiiredduu biqilche goota saadam saaddoo icciti liqimsi kana qofaa miti goota kabduu qabdi addunyaa mul'ifte goota shooba gabaaboo dheedhii uf butuche namuun gurraacha faranjii barsiisa sibiil walitti hidhee xuyyuur barrisiisa sabboontota kanaatti addunyaa mamsiisa addunyaan duumeessa buriruma darbite sobaan ukkaamamte atmaaf of shamsitaa Oromoo bal'oo keessa booraan tangaf lafalle liibee tangaf boora yooyya ammallee boora yooyya jirra jirtu dirree liiban jirtu taguuta balii ballakki lafti waliin dhufte taakula mingeettu dhiirsibeettu malee tasimbeen simbeettu barat siyarsi malee tokkolleen singeettu dirree yooyya ijoolleen dirree yooyya fulumti qoqoofte diqqoo qaa'uu dhoowwa dhiira kaabjaatoofa siida isaatti obsan dhiira kanuu jiloofaan dhiirjeettiin dhoowwan dhiirti sabaaf yaaddu akkum jeettii deemti gadheen garaaf yaaddu gar tokkolleen deemti cichuun durte teette dhiirufirra qeeqxi tanaaf goochuu qara addunyaan cuf beetti mukni sirriin dheeran gaaddi siif hin ta'u namni si waliin hin deemu borwaayil siif hin ta'u akka fedhoo jiraadhes jechi yartuu qaagur kiyyaan galu waan goota dubbadhe gadhee rifachiisa waan dhiira dubbadhe gadhee mufachiisa ammaaf anu ga'u gana si garsiisa waan kan dubbadhe wagurran nam cobsa milluu namtuun gaaroo dhiiroo na onfolcha ka waan kan qopheesse hambura boobsa